Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akam naga kesani da'watu hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa kabaja bakka jirtanitti sin adeemu. Egaa da'watoota hordoftoota keenya oduu baay'ee nama gaddisiistuu akka qabanne isiniif dhiyaannee jirra. Egaa akkuma beekamutti egaa yeroon yeroo ramadaanati rabbiin ramadaana nagaa isiniif haa godhu hunda keessan bakka jirtanitti kan soome soomanni keessan irraa haa qeebalu isiniin jecha namoonni dhukkubsatan rabbi isin haa fayyisu. Egaa da'watoota keenya oduu nuti irra qabanne oduulee tokko tokko isaan keessaa garuu waa'ee dhumaatii oromoota biyya Yemen keessatti godaannisa yeroo lammaffaa jechuun hin danda'ama. Bishaan galaana keessatti namoonni gara 60 olii dhimanii jiranii. Egaa da'watoota hordoftoota keenya sababni isaa maali kan jedhu adda baafannee IOM jala kan odeeffannoo fudhadhee wayii qaba jechuudha. Egaa da'watoota keenya. Baay'ee nama gaddisiisa. Ilmaan Oromoo dararaa hedduu arganii, dararaa san dabarfatanii, dararaa biraatti gaafa darban caalaa wanti nama gubu hin jiru. Maaltu na gube hunda caalaa? Warri Yemanii kun samoora san dhukkubsadhee ture guyyaa adiidhaan ibidditti qabsiifamee akka lukkuutitti bilchaatan. Akka lukkuutti bilchaatanii ilmaan Oromoo lakkoofsa isaanii hin beekamne dhumanii turan. Sababa saniitiif Oromoon Yeman osoo manatti hin deebiin hangarraa hiriirri jiran. Namoonni gidiraa san hunda dadhabanii jireenyi baay'ee tulfaate mootummaan biyya sanii qeebaluu didee namoonni dadhaban jechuudha. Gara Suudii waan deemuu hin dandeenye biyya abbaa isaaniitti galuudhaaf gara Jibuutiitti qajeelanii jechuudha. Karaa Jibuutii immoo kan deemuu danda'an baharaani malee karaan ittiin xiyyaaraan deeman yookaan makiinaan deeman hin jiru. Lafti bahara. Bahara saniin bidiruu tokkorratti gara namoota 60 oliitiif fe'amanii. Gara Yemanii Jibuutiitti deebi'an jechuun Yemanii irraa Jibuutiin biyya daangaa Itoophiyaa waan taateef achirraa makiinaan galuu danda'an. Yeroo deemanitti bidiruun dhimdhimteenii doonii isaan deemaniin doonii hin beektanii doonii dallaalatii bakka barbaadduu bubbee kuffisaa barbaadduu maalii jettaa walumaa galatti ilmaan Oromoodhaa bararraa gara baratti kuun gara nyaata qurxummii ta'ee kuun nyaata sahaaraa ta'ee kuun nyaata bineensaa ta'ee hafaa jechuudha. Kanaaf ilmaan Oromoo biyya Yemen keessa jiran ammallee rakkoo guddaa keessa jiranii jechuudha. Namoota lubbuu dhabaniif baay'ee gaddinee jirra. Namoota achirratti argaman keessaa hanga ammaa nama 12 qofatu lubbuudhaan hafe. Namoonni kuuwwan akka jiruun daa'imman dabalatee, dubartii dabalatee, dargaggeessa jaarsa osoo hin jenne lubbuudhaan darbanii jiran jechuudha. IOM hangammaa reeffa nama gara 34 guurtee jirti. Inni kun achi buuteen isaanii soqamaa jira jechuudha. Kuni waan dubbachuuf namatti hin tolle, waan dubbachuuf nama cinqu. Argitanii ramadaana kanaan dararaan argu jedhee, cinqiin argu jedhee biyyuma abbaa kiyyaa sanittuu rakkadha jedhee gara biyya imalanii gaafa sanitti guyyaan isaaniillee waan ga'eef carraan kun isaan mudate jechuudha. Ilmaan Oromoo biyya hundatti dararaa argaa jira yaa jira kenna. Nuti ima iyyinaaf homuu amma fakkeenyaaf tokko akka suudii tokko rakkoorra ture hanga tokko suufooyyee argate. Uummanni Oromoo iyyee bakka jiru gadoodee amma haga tokko guyyaarraa xiyyaara takkaan hin fuudhan. Uummanni Yemanii kun amma sagalee waa tokko qabaataa hin jiran. Waa tokko sagalee tokko hin qaban. Kan dararamaa jirutu caala. Ijoolleen amma dhiyoo kana yoo inni duratti hiriira ba'anii achii fuudhanii gara isaan fidan hin beekan. Wallaahi dararaan keenna tokko lama hin jedhamu jechuudha. Baay'ee nama cinqaa aboon dandeessanii hanga dandeessanii kuun gargaarsa godhaafi. Kun sagalee ta'aafi kun argitee baatiin baatii ramadaanatiif kadhannaa cimaa godhaafi jechuudha. Dararaa kanaatirra jiranii kanaaf kun odeeffannoo gara Yemaniitti ilmaan Oromoo dhabneedha. Oduu baay'ee nama gaddisiisadha. Homaa gochuu hin dandeenyu lubbuun Oromoo taphaa waan ta'eef biyya keessattuu dhumaa jiranii biyya Oromaatittis akkasuma waan dubbannu wallaallee jiraa jechuudha. Hundi keenya carraan keenya isuma kanaa jechuudha. Har'a ofii keenna nurra ga'uu baatu bor ilma keenna argaa jennee yaaduu qabna. Nurras ga'uun isaan immoo oolu. Een gadda akkuma isin argitan lammii biyya Itoophiyaati. Oromoo taatiif biraa taatii hin beeku. Akka hoolatitti kattafamtee shaantaa keessatti baankii fuulduratti gatamte. Kuni maal argisiisa? Oromoon rakkoo bakka deemte maratti isii mudatu argisiisa. Wal hubachuu dhabuu, wal gargaaruu dhabuu argisiisa. Agartee ilmi namaa akka hoolatti kattafamee arguu caalaa waan nama gaddisiisutti akka hin jiru. Sababni kattafameef hateeti miti. Hachisiisatii miti. Garte dafqa ofiitiin buluuf jireenya ofii jijjiiratuuf osoo deemu carraan kun hundi isa muudataa jechuudha. Amma anummaan gaafa sahaaraa kana keessa biyya kana keessa dhufnu sahaaraan dhufne. Sahaaraa kana keessatti ilma namaa kan goggogee agartee karaa kufee hafe meeqa argine.
bakkitti awwaaltu hin jiru, maaliin hin jiru achumatti ilaaltee bira tarte. So rakkoon keenya hammaataa ta'aa deemee jira jechuudha. Rabbi abboo ramadaana kanaan argite, afaanuma ramadaana kanaan laale, rakkoo Oromoo tana nurraa achaa oofu. Kana arguun baraan baraatti ilmaan teenan arginiif qabsaa'uun kana fidaa jechuudha. Wanni namni qabsaa'uu bara waan biraatti fi miti, bara ofii bilisoomee waan gaarii fiduu fi miti. Ilmoon teenna rakkoon argine tana hin arginiif. Sinii galee? Kanaafi bara namni waan biraatti dhumaan jiru. Kanaaf abboo rabbiin rakkoo tana keessaan waa baasu dhumarratti wanti sinii fi muyoo jiraadhe odeeffannoon inni biraa akkoon beekamutti gaa namni waggaa ramadaanaa bara maraayyuu waan eeggatu tokko qaba. Innis maal inni nashiidan raayyaa abbaa mucaa baraa fi baratti taa'ame eeggama. Haa ta'uuti guyyaa kaleessaa wanti inni yaadiin tokkotu isa mudate innis hunda keenya gaddisiise. Kaasettaa isaa waraabaa osoo jiru yeroo edii gochaa turanitti ifaan Itoophiyaan beetanii osoo inni hojjechaa jiru dhaame. Wanti inni ji'oota meeqa itti dafqeetanii itti qindeessaa ture harkaa foormaatii ta'e jechuudha. Harkaa foormaatii ta'uudhaan baay'ee nutti dhagahame, akka malee nutti dhagahame. Kanaaf hundi keessanuyyuu amma akka inni jedhetti waadaa uummata keenyaa gootuuf, waadaa hordoftoota amantii islaamaa gootuudhaaf jecha ammas halkanii guyyaa osoo dhufe sagalee san isin biraan gahuudhaaf irra deebiidhaan bifa haariyaan tokko jedhee eegalaa jira. Obsaan eeggadhaa isiniin jedha malee raayyaan garaa jabaatee yookaan immootu iyyuu isin irraa hafuu barbaadetti miti. Isinis immootu waan kana bu'aa isaatiif osoo hin taane hawaasa keenya ramadaana argite waan adda addaa barsiisuu fi bohaarsuudhaaf. Kanaaf du'aa godhaa fi kadhannaa godhaa fi isa fayyada waan ta'eef yeroo ramadaanaa kanatti sheeyinillee, duriyyillee, maalilleen warri gartee maqaa musliimaa dhaatee garaa qulqulluun soomu hundi du'aan isaa takkatti lafan buutu yaake. Kanaaf hundi keessanuu du'aa godhaa fi isin hin jedha. Anaafillee du'aa godhaa. Yaa'u kan waan biraa osoo hin ta'in obbolummaadhaaf Oromoo guutuudhaaf amantii biraatti fuuyyuu hin godhaani. Fakkeenyaaf maaliif ilma Oromoo taanee Oromummaa erga walitti qabaannee amantiin kan nama dhuunfate waan ta'eef Oromummaa isaa qofaaf kadhannaa nan godhaafan. Isinii galee akka Oromootti kadhannaa jabeessaa. Rabbi gabrummaa kanallee nurraa haa kaasu. Gaan daawwattoota hordoftoota keenyaa dubbiin baay'atte farratti fedhanii jiini ramadaanatti afaan wal gohisuu faayidaan qabu xiqqeessanii odeeffannoo jirtu yoo wal biraan ga'amme baay'ee barbaachisaadha jedhee waaniin murteesseef odeeffannoo kana isiniin biraan ga'e. An reedii Aadam Tuubii namoonni irra deebiidhaan chaanaala keenya faariyaa taataa yoo jiraatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu hin irraanfatinaa isiniin jennaa. Odeeffannoo biraatii walitti deebinaa. Nagayaannaa turaa fayyataa.